Korontos tandura bokonna kudafur. Jalala akeka jirenya godattani kannale rohani kesumau kannara jidubachu akar kattanif farde fadda kajela. Namni afan harian dubbatu namni sahubatu hanin jirref jecha rabbit dubbata male namotat hin dubbatu. Ammo rohan gaggafame wannosati hasawa. Namni rajihimu ammo waldiya cimsuuf gorsuudhaaf jajjabeessuuf dubbata. Namni afaan haaraan dubbatu matuma isaati jajjabeessa. Inni raajihimu ammoo waldiyaa kiristaanaati jajjabeessa. Ammaas isin hundinuu afaan haaraan akka dubbattanin fedha. Irra caalchisee ammoo raajii akka himtanin jaalladha. Nama raajii himutu nama afaan haaraan dubbatu irra caala. Yoo namni tokko hiikee akkasitti waldiyaan kiristaanaa ittiin jajjabaatte malee. Yaa obboleeyyan koo, ani amma afaanuma haaraa dubbachuu qofaan mul'ata irraa yookiin beekumsa irraa yookiin raajii irraa yookiin barsiisa irraa waa takkaallee hodoo hin kennin gara keessan yoon dhufe maaluman faayidaa isiniif qabaa? Meeshaa lubbuu hin qabne warri akka ululleetii fi kiraaraa illeen muuziqaa addaa yoo dhageessisuu baatan namni maalummaa isiidhaa akkamitti beeka? Waamichi garri yoo zaahiratti beekamuu baate eenyutu lolaaf qophaa'a? Isinis akkasumatti afaan haaraan waan namaaf hin galle yoo dubbattan namni tokko illeenuu akkamitti waan dubbatame san hubachuu danda'a ree? Isinis akkuma waan qilleensuma keessatti dubbattanii titaatu. Addunyaa tana keessa afaan adda addaa hedduu akka jiran beekamaadha. Ammoo isaan keessaa jechi hiika hin qabne hin jiru. Afaan dubbatame tokko ani yoon beekuu baadhe namticha afaan san dubbatu biratti ani nama hambaa keessummaa ta'uu mudadha. Namticha afaan san dubbatus ana biratti hambaa keessummaa ta'a. Isinis akkasumatti warri kannaalee ruhaa harkachuuf fardeeffachaa eeggattan waldaa kiristaanaa ijaaruuf tattaafadhaa. Kanaaf jecha namni afaan haaraan dubbatu waan dubbate sana hiikuu humna isa dandeessiftu harkachuuf kadhatuutu isarra jira. Ani afaan haaraan yoon dubbadhe ruhaan kiyya ni kadhata, qalbiin tiyya ammoo isa duukaa hin jirtu. Eegasuu maal godhuun qabaa? Ani ruhaan niin kadhadhaa, qalbii tiyyaanis ammas niin kadhadhaa. Ruhaan niin faarfadhaa, ammas qalbii tiyyaanis niin faarfadhaa. Eegasuu ati ruhaan Rabbi galateeffannaa irra yoo jiraatte namni keessummaa kan dubbiin tun keessa hin galiniif jiraannaan wanni ati dubbattu isaaf waan hin galiniif inni akkamitti galateeffannaa teetiif amiin jechuu danda'a ree? Ati akkuma gaariitti galateeffachuun kee ni mala. Ammoo namni hin hubanne humaa irraa hin fayyadamu. Ani hundumaa keessaan irra'uu caalaatti afaan haaraan waan hin dubbadhuuf jecha Rabbiin niin galateeffadha. Haa ta'u malee waldiyaa kiristaanaa keessatti afaan haaraan jecha 10,000 dubbachuu mannaa waan warra kaan barsiisuu danda'u qalbii tiyyaan jecha hiika qabu 5 qofa dubbachuudhaan irra filadha. Yaa obboleeyyan koo, sammuudhaan warra bilchaatoo ta'a malee akka daa'immanii hin ta'ina. Waan hamtuu dalaguu irratti ammoo akka sabiyyii ta'a. Seera keessatti namoota afaan biraa dubbataniin afaan warra hambaatiinis uummata kanatti niin dubbadha. Hogguusuma illee taanaan isaan ana hin dhageeffatan jedha Gooftaan kan jedhu barreeffameetii jira. Kanaaf afaan haaraan dubbachuun milikkita warra hin amananiif kenname malee kan warra amananiif kenname miti. Gara kaaniin ammoo raajii himuun warra amananiif malee warra hin amananiif miti. Waldiyaa guutuun walitti qabamee amantoonni hundinis afaan haaraan yoo kan dubbatan taate namoonni hiika waan dubbatamuu kana hin beekne yookiin warri hin amanin yoo ol seenan maraattaniitii jirtu isiniin hin jedhanii? Ammoo hundi keessanuu raajii odoo himuutti jirtanii namni hin amanin yookiin namni dubbii tana keessaa hin beekne tokko yoo ol seene wanni dubbatamu hundinuu isa xuyxee badiisaa ifirratti ni hubata. Akka toobatus ni godhama. Icciitiin garaa isaa keessa jirtus saaxilbaati. Namtichinis hogguusuma adda isaatiin lafa gahee Rabbiif ni sagada. Rabbi dhugumaan isin jidduu jira jechuunis ragaadhaa baha. Eegasuu yaa obboleeyyan koo, maal haa jennu? Hogguu walitti qabamtan isin keessaa tokko faarfannaa, tokko barsiisa, tokko mul'ata qaba.
inni tokko afaan haaraan dubbata, inni kaanis hiikaa waan dubbatame sanaatii qaba. Wanni isaan qaban kanneen hundinuu waldiyaa kiristaanaa jajjabeessuuf haa ta'an. Namni afaan haaraan dubbatu yoo jiraate lama yoo hoddommates sadii qofa faraqaatti haa dubbatani. Namni tokko ammoo waan dubbatame san hiikuun irra jira. Namni hiiku yoo jiraachuu baate ammoo inni afaan haaraan dubbatu sun ifitti Rabbittis haa dubbatu malee waldaa keessatti hin dubbatin. Warri raajii himan lama yookiin sadii ta'anii haa dubbatani. Warri kaan waan dubbatame san duukaa bu'anii haa xiinxalani. Warra achi tattaa'an keessaa tokkoof mul'anni yoo kennameef immoo inni duraan dubbachaa ture dubbii isaa haa dhaabu. Hundinuu akka barataniif akka gorfamanitti jecha hundi keessanuu farqaatti raajii himuu ni dandeessu. Ruuhaan raajotaa warra raajotaaf eemarama. Rabbi abbaa nagaati malee inni Rabbi rabshaatii miti. Kun akkaatuma haala qulqulloota waldaa kiristaanaa hundumaa keessaati. Dubartoonni walgayii waldoota kiristaanaa keessatti qooqa isaanii gadi haa qabatani. Isaan dubbachuu hin qaban. Akkuma seerrinuu jedhutti haa ajajamani. Wanni isaan baruu barbaadan yoo jiraate ammoo manatti jaarsa isaanii haa gaafatani. Dubartiin walgayii waldaa kiristaanaa keessatti dubbachuun isiif safuudha. Maal jechuudha? Qawaliin Rabbii isin keessaa madditee baate moo yookiin isinuma qofa bira kan qawaliin Rabbii geesse? Nam tokko illeenuu kan ani nabiyyiidha yookiin ani kannaa ruhaatiin qaba jedhee if yaadu. Wanniniin ani isiniif barreessu kanneen amrii gooftaadhaa ta'uu isaanii beekee haa fudhatu. Namtichi kana beekee hin fudhanne ammoo inni nu fudhatama hin harkatu. Egaa yaa obboleeyyan koo raajii himuuf fardeeffadhaa. Afaan haaraan dubbachuus hin dhorkinaa. Wanni hundinuu ammoo qannuunaa fi tartiibaan hojjetamuutu irra jira.